Yooyyaa nageenyi fi badhaadhi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos karaa waaqa nu jaalateetiin anaaf isiniif hunduma keenyaaf haa ta'u isiniin jedha. An obboleessa keessan gammachuu Dubee Bonayyaati. Ayyaana du'a injifatee ka'uu kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kabara kanaa ilaalchisee ergaa dubbii waaqa qabadhee isiniif dhufe qaba. Ergaan dubbii waaqayyoo an qabadhee isiniif dhufe du'a ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoositiin jireenya nuuf kenname mata duree jedhu. Kutaa dubbii waaqa keessaa ergaa gara warra Ibrootaa foora 2 lakkoofsa 14-15 dubbisaa akkas jedha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Yesuus du'a ifiitiin seexana du'a irratti baallii qabu balleessisaaf akkuma kenna nama ta'e. Akkasuma warra du'a sodaatiisaan bara ifii duudii garbummaa jala turellee bilisa baasedha. Kun baasa akka hafuura qulqulluun nu barsiisuuf daadimannee jalqabna. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Abbaa jireenya nu jiraachitteef carraa nu kennite hundumaaf galanni siif ta'u. Barotaan dura waaqayyo lafti samii aduun dadamin waan murteessite jaalala keeteenaan ilma kee gooftaa Yesuus Kiristoos gara addunyaa kanaa nuuf ergiisan lubbuu teennaaf wabii bara baraa akka nuti argannu nu goote jaalalli kana caalu nuuf hin jiru waan nu jaalatteef ulfaadhu ol jedhe. Maqaa gooftaa Yesuusiin ifa dhugaateetiin nuuf ibse har'aa waan nu geetteef galanni fi ulfinni guddaan siif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin dubbiite nu soori. Ameen. Galanni waaqayyo waaqa jiraataaf haa ta'u. Yesuus du'a ifiitiin seexana du'a irra baallii qabu balleessisaaf akka kenna nama ta'e kana jechuun fo'u uffate akka kenna nama ta'edha. Completely Kiristoos nama ta'e ol gubbaarra gadi bu'ee waaqi latti isan ba'anne ka samii isan ba'anne ka lafa hojjete ka samii hojjete ka ifa hojjete ka nama hojjete ka bineensota hojjete ka bineeldota hojjete ka marra hojjete ka bishaan hojjete ka madda hojjete waan kun gadi bu'ee uumaan uumama fakkaatee waaqi nama ta'e gadi bu'ee akkuma kenna miilaan deeme waaqa ture nama ta'e jedha. Itti aansee immoo warra du'a sodaatiisaan bara ifii duudii garbummaa du'a jala ture bilisa baasee. Tanaan dura namooti du'a waan sodaatanuuf xeeroo xeeratanii dhiiga fixatanii booka biifatanii yookiin daadhii malxatanii dhibaayyuu dhibaafatanii madda malqas sagadanii tunduutiin sodaa du'aati. Ilmi namaa biyya lafaa tanarra wanni inni sodaatu du'a. Sodaa du'arraan taka'e namooti wanni isaan garbatidhaniif sodaarraan taka'ate du'aaf seexanni immoo du'arratti aangoo qaba. Gooftaan Yesuus Kiristoos aangoo sheexanaa niwukileerii sheexanaa tajalqabaatiif ta'umaa daake du'a fiitiin. Haleluuyaa. Humna du'a fiitiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos aangoo seexanaa baallii seexanaa hadhumaa isiisan du'a fiitiin daakee isii tana caccabsuuf jedhee akka kenna nama ta'e kun sayinsii ilmi namaa xiinxala sammuu namaatiin waa hubachuun nama dhibu dhugumaan akka nama ta'ee gadi bu'ee waan baay'ee salphaa fakkaatu garuu waan guddaa deestinii kenna bakka gooftaa Yesuus Kiristoos itti hojjete sagantaa araara waaqa kanurra jiru muummessiisaaf Kiristoos gara biyya lafaa dhufee fannifamee du'uun isaa sagantaa yookiin ajandaa waaqi ilma namaarraa qabu ajandaa araaraa san gooftaan Yesuus Kiristoos takkumaan muummesse humna du'aa daake. Yeroo durii bara kakuu duraatti kitaaba bahaa foora 12 lakkoofsa 2 irratti akkuma arginu balbala warra Israa'elii hundumarraa waaqni du'a oolchisaaf jedhee gaafa ergamaa mufii gara biyya Gibxii erge biyya Gibxii hunduma dhaanicha jira. Biyya Israa'elii keessa immoo araara jira. Araara waaqayyo Israa'eliif godhee balbala Israa'elii araarri waaqayyo marseera. Warra Misiri immoo warra Gibxii uleen dhaanichaa dhuftee balbala isaanii seenteetti gooftaan guyyaa kana Israa'el balbala isaanii irra du'a dabarsiisaaf jedhee hooleen Faasikaa akka qalamu ajaje. Ajaji sunini yookiin fakkeenyi gaafa san hooleen Faasikaa balbala Israa'elii hunduma keessa qalame sunini fakkeenya Kiristoos bara dhumaa kanatti anaaf isiniif qalame. Ayyaanni nuti ayyaaneffannu celebrationin kenna ka amma du'a ka'uu gooftaa Yesuus Kiristoos nuti yaadannu kunini gatiin cubbuu teennaa ka itti kaffalante humni abaarsaatiif humni du'aa ka itti caccaddee daaraa teete bobeenni mufii waaqaa ka itti nurraa dhaame jireenyi haarinni ka itti jalqabe mana hidhaa bara baraa keessaa achi jala bayisaaf mirga wabii kan nuti itti arganne akkasuma dadama haariyaa teene kan nuti itti lammuu dhalanne mirga deebinee ijoollee waaqaa ta'uusaa kan nuti itti argannee fi boolla du'aa keessaa baane midda waaqaatti gallee jiraatiisaaf kan nuti mirga arganne fannifamuun du'uun awwaalamuuf du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni waaqa jiraataa isa nu jaalateef haa ta'u. Kiristoos kabajaaf ulfinna fi lakkisee gara biyya lafaa dhufee akkas akka inni rakkatu akka inni rarraafamu ka isa godhe
jaalalanaaf isiniif qabu malee humna loltoota mootummaa Roomaatii fi humna mizmaara fannoo irratti isa fannichee illee miti. Humni mizmaara Kiristoos qabuu hin dandeettu. Lattii samii isa ba'achuu hin dandeettu. Fannoon isa ba'achuu hin dandeettu. Jaalala ifiitiin dabarsee noodiisaaf jedhee lubbuu fi dabarsee kenne. Inni kun bilbaasa herreganii bira gahuu hin dandeenye jiruu jeenfanqanne jireenya keenya ka irraa biqilee Yesuus Kiristoos gaafa du'ee sagantaa Waaqayyoo ka bara baraa ture. Kiristoos gara biyya lafaa dhufee fannifamee du'uu isaa sagantaa araaraa Waaqii ilmaan namootaatiif qabu muummessiisaaf akkasuma gatiin hagaa olii kaffalante sagantaa guddaa kana fiixaan baasisaa fi sagantaa Waaqayyoo dhala namaarraa qabu sagantaa araaraa ka gaafa Oorroo Edenii keessatti Addaamii fi Hewaan jigan Waaqitti dhaadatee bofatti dubartittii tanarraa ka dhalatu inni mataa keetiin tuma ka gooftaan jedheen sun Yesuus Kiristoos Waaqi yaada araaraa nu qaba. Guyyaa kufaatii ilma namaarraa jalqabee sagantaa Waaqayyoo araaraa sagantaan guddaan dhala namaarra jira. Waaqi sagantaa kana muummessiisaaf jedhee ilma fiitti faradee ilma fiitti murteesse Kiristoos hoolee araaraa godhee nuuf qale. Wanni an irra deebi'ee isin yaadachiisuu barbaadu Kiristoos gara biyya lafaa dhufee fannifamee du'uun isaa ajandaa araaraa ka Waaqayyo dhala namaarraa qabu isa san muummessiisaaf gatii biyya lafaa kanarra danda'amtee hin kaffalamne kaffalee beenyaa cubbuu sanurraa fixee durriisaa yookiin seexana du'arra baallii qabu san qaanessee humna du'aa caccabsee gooftaa Yesuus Kiristoos boolla du'aa cufee midda waaqa abbaatti deebisee nu galchee sagantaa Waaqayyo inni guddaan isa kana wanni gooftaan ilma fiitti mufate waaqi ilma fiitti mufate ilma fi akka hoolee qaleef fayyina kennaaf. Hooleen Faasikaa warra Israa'elootaa ergamaa mufii balbala isaaniirra dabarsaa akkuma turte hooleen Waaqayyo Yesuus Kiristoos balbala teennarra jireenya keenya guutuurra mufii waaqaa dallansuu waaqaa hadhoottuu sanurra dabarse. Warra Israa'eliitiif hoolaan Faasikaa jalqabbii kalendarii haariyaa akkuma ta'e Kiristoos nuuf jalqabbii jireenya haariyaa. Kolbaa Israa'eliitiif ajaji kenname ajaja tokko jira. Har'aa jalqabee guyyaan isiniif guyyaa jalqabaa jiini kun ji'a jalqabaa barri kun bara jalqabaa waggaan kun waggaa jalqabaa isiniif ta'aa waaqe jalqaba kalendarii haariyaati. Seenaan garbummaa dagatame seenaan bilisummaa ka itti isaaniif jalqabee jecha hooleen Faasikaa gaafa san qalame inni sun fakkeenya Kiristoosii nuuf qalameeti. Hoolee Faasikaa ajaja gooftaan Musee kenneen qalame san irraa tan kaate kolbaan Israa'elii du'a oolan du'a hangafoota biyya Gibxii gaafa san fixiisaaf ergamaan ajajamee bahe san jala hafanii jireenya laakkaatan mana biraatti nama du'a mana isaaniitti garuu hoolee du'aa ture. Hooleen sun hoolee araaraati. Ka waaqii araaraaf isaaniif ramadeecha dhiigi balbalaan isaan qabatan dhiigi balbalaan gumanii warra Israa'elii mikikkila maraa tuqee waan jiruuf dhiigi sun dhiigaa finaa isaaniitiif waaqi murteessee ajaja qulqullichaan waaqi isaaniif kenne jireenya isaanii achirra waaqi hundees ergamaa mufii jala isaan baase. Nuti mufii waaqaa dallansuu waaqaa ta'a ibiddaa bobeettu tabara baraasan jala akka nuti hannuuf waaqi hooleef re'ee adoonteen ilma fi tokkocha nuuf qale. Kana jechuun akkuma jalqaba jedhee sagantaan araaraa waaqi ijoollee ifirraa qabu gatiin barbaachisu tamiyyuu yoo ta'e gatiin sun hin kaffalamti malee waaqi sagantaa marartiif araara ifi ilma namaatiif eega karoorse namni waaqi araara godheef namni waaqi marartii godheef sun hinuma hafa waaqayyo gatii barbaachisu tamiyyuu kaffalee gaafa Israa'elootaa hoolotiif re'ootii hedduun qalamanii balbala Israa'elii lakkoofsa gumanii Israa'eliitiin dhumaniiran. Bara keenya immoo bara kakuu haariyaa ilma waaqaa tokkocha waaqayyo gooftaan hangafa ilma fi nuuf qalee jireenya dhuman qanne jireenya bara baraa jiruu jeenfan qanne ka hin tilmaamanne jireenya kana waaqayyo nuu kenne. Inni kun baay'ee waan guddaa nuuf ergaa fannifamuu du'uu fi du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos kana irra dhaabbadhee waan sadii akka hubannu barbaada. Tokkoffaan jaalala nuti jaalatamne, inni lammaffaan jireenya nuti arganne, inni sadaffaan ammoo fayyisaa nuuf du'e. Isa kana sadiin waan kana sadiin hubachuu fi yaadachuu qabna. Tokkoffaa jaalala jaalatamne gatii nutti baate gatii nutti kaffalamte isa kana hubachuu qabna. Gatiin nu kaffalante gatii salphaa miti. Gatiin nutti waaqayyo baase waaqe hooleen nu qalle re'ee nu qalle ilma fi Kiristoos Yesuus nu qalle jireenya seexanni ilma namaa jala hatee ture san deebisee nu kenne restoreeshinii jireenya keenya kan inni deebi'ee argame jaalala nuti jaalatamneen waaqayyo ilma fi gatii kennaaf wadoo godhee
dabarsee kennuusaa biyya lafaa akkasumaan Waaqayyo jaalachuusaa haga ol waan jaalateef immoo ilma fi dabarsee kennuusaa biyya lafaa tanaaf Waaqayyo gooftaan jaalala hambaaf haga hin qabne jaalala hagas ga'u dhangalaasuusaa badhaadha isaa nu gadhiisuusaa badhaadhi Waaqayyo waan nuti hin dandeenye kan nu dandeessisuu fi ga'umsa nuti hin qabneen kan nu milkeessu akkasuma jireenya nuti dandeenye jiraachuu hin dandeenye kan nu jiraachise badhaadhi Waaqayyo isa kana karaa Kiristoos Yesuusitiin wanni nuti yaadachuu qabnu fuunee nuti dagachuu hin qabne tokkoffaa jaalala jaalatamne inni lammaffaa jireenya arganne gooftaan Yesuus Kiristoos jireenya ifii isaa nuu kenne keenya nu harkaa fudhate du'ateen na fudhate jireenya fi bakka nu buuse nuti warra jireenya bara baraatiin jiraatuuf dhaaltota mootummaa Waaqayyoo akka nuti taanu fannifamuun Kiristoos anaaf siif sababa ta'eera Kiristoos jireenya ifii nuu kenne jireenya keenya fudhate jireenya keenya akka cubbuu kafarraa ka du'aatiif ka badiisaa ture jireenya abaarsaa ture gatii cubbuu hundumaa kaffalee herrega isaa nurraa cufe gooftaan jireenya cubbuu keessatti lakkoofne jireenya badhaadhaan guutame jireenya bara baraa ka ifii nuu kenne keenya fudhate isa kana inni lammaffaan kan dagachuu hin qabne jireenya arganne inni sadaffaan immoo kan nuti dagachuu hin qabne fayyisaa nuuf du'e isa kana yaadachuu qabna gooftaan Yesuus Kiristoos nuuf du'e gatii teenya hundumaa baaseera yeroo ammaa kanatti adhaan duuballe haga jiru hundumaa gooftaa gatii teenya baase karaa nuti dandeenye deemuu hin dandeenye kan nu deeme ba'aa teenya ka ba'ate farra teenya ka fudhate ka golgootattiin ol bahe beenyaa keenya hundumaa ka baase isa kana dagachuu hin qabnu waaqni nu araaramiisaa jedhee mufii nutti mufate san ilma fi Yesuus Kiristoos irratti haluu cubbuu teennaallee bahee Kiristoos dirmamuu teenya dirmammaa'ee madaa teenya madaa'ee dhaanicha keenya dhaaname ba'aa teenya ba'ate fannoo teenya ba'ate golgootaan ol bahee qoree teenya ifii marate du'a teenya du'e awwaala keenya awwaalame nuti immoo jireenya Kiristoos isa jiraanne Waaqayyo gooftaan mufii fi ka inni diilalleeffateen ka inni qabbaneeffateen dhayichi ilmi isaa dhaame guutumaan guututti Yesuus Kiristoos nama abaaramaa ta'e waan laakkaame karaa abaaramuu isaatiin eebbifamuu fi jireenyi nuuf laakkaame kanaaf yeroo ayyaana du'a injifatee ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kabajnu kanatti ayyaana ayyaaneffamu caalaa lukkuu qalannu caalaa re'ee qalannu caalaa hoolii qalannu caalaa hoolicha nuuf qalame Kiristoos haa yaadannu jedha duuti nurraa haqante mootummaa bara baraa keessatti bara baraan jiraatisaaf carraa jireenyaa kan arganneerra isa kana kan nuti arganneen jaalala Waaqayyo nu jaalateen qofaan akka ta'e yaadata ayyaana kabajamu caalaa fayyisaa nuuf du'e haa yaadannu jedha Waaqi bara baraa isin eebbisu guddoo isin jaaladha ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.